Yallaa nagaatti. Sukkaarri koo natti ka'eera amma bakka. Iji Oromoo yemmuu waree nama hedduu. Oromoo oduu jaallata itti ati immoo ati immoo burcuqqoo kanas tini kanas Oromoon oduu jaallataaf dhufee na ilaalaara. Ana na yaadanii dhufanii malee. Iji kan zigaa kun maal dhamaatuun Oromoo Oromoo jettii kun. Oromoon maal ta'e oduu jaallatanii dhufanii si ilaalanii iji kan zigaa. Fayyaan qabdu ati Oromoon ikkoo ana yaadeeti ishii badaa na jaallatuu bar. Amma isin ga'eera ajandaan yallaa baay baay. An iluu baay'een jaalladha. Jaalladha. Kiyyuu Yes. ምነው ተደበቅሽ? እኔም ልደበቃ። አይ አልተደበቅኩም አለሁ። እዛ እንዴት comment ነሽ? ዝም ብለህ አለሁ። ደህና ነሽ? አለን። እንኳን አደረሰሽ። እንኳን አብሮ አደረሰ። ብዙ ሰው አለሽ አንቺ ጋር፣ እኔ ጋር ሰው የለም። በሰላም ነው ሰው የበዛው። ሰሞኑን እናቴ በ2000 በ3000 ነው የምታየው። ምን ተገኝቶ? የድሮ famous ነሽ፣ እኛ ማንንም አናቅም። የድሮ የመጀመሪያ famous ቲክቶክ ያስለመድሻቸው አንቺ ነሽ፣ የአሁኖቹን famous ኦች። ስለዚህ ከርተንሽ ነበረ እና በጣም እንወድሻለን ብለው ተመለሱ። አሀ አሀ እንኳን ደህና መጣሽ ወደ ክሎሮክሱ ዘመን። ክሎረክስ ጠጥተሽ ነበር የፈመስሽው እና በአንቺ ፈምሶ ሁሉም ያው። አሁን ደግሞ እስቲ አንቺን ደግሞ እናጽናና አሉኝ እና ልክ አይደሉም። አንዳንዴ ያስታውሱኝ እንጂ miti maa zabada Clorox dhuge sana nama meeqaan daawwatama seetani wallaahi. እም፣ ምንም አልገባኝም፣ ግን እውነትሽን ከሆነ ጥሩ ነው። ግን ብዙ ሰው አለ፣ ለምን እንደሆነ አላውቅም። እውነቴን ነው የምልሽ፣ እውነቴን ነው የምልሽ። ምንም ነገር የለም። አንቺ የድሮ famous ነሽ። አንቺ ክሎረክስ ጠጥተሽ ለኤም ብለሽ ኤም ኤሚኮ ኤሚኮ እያልሽ ምናምን ብለው በቃ ተመለሱ። ታውቂያለሽ እንጂ ደስ ይላል። እሺ ነይ፣ ችግር የለውም። እንግዲህ እኔ ጋ ያው gifter ኦቼ አልመጡም። እኔ ሰው የለኝም፣ አትፍሪ። እኔ ጋ ያሉት gifter ኦች ሳይሆኑ tap tap የሚያደርጉ ብቻ ናቸው። እኔም ጋ እንደዚያው። Jedha kanan qaanyeessinaa kaa. Maal argitanii gizeen sadaqaa kadhachuu eegalu wannin deddeeman ijoolleen keenya wallaahi maashaallaadha. Inuma deddeemtan inuma dedde waa'ee masaanuutu hin dubbadheen deemtanii bar. Kun hundi masaanuudha miti. Saa 24 waa'ee masaanuu na jibbisiise kaan amma immoo. Ol ol na jedhe kaa. Haati faaxee fi iluun natti qabbaneessanii ba'an. Mee tap taabii godhaatii ilaalaa. Akkasittiin isin beeka laalaa. Bar isin mangistiidha wallaahi warri oduun jaallan ila warri amma taa'aa jiran warra oduun jaallan. Sini galee ሰላም guys። Haqa sarraatanyaan na barbaachisaa nuyyuu. Akkatti natti hoowwaa jira wallaahi. Akka na bar gaafan sadaqaa eegalu hin deemanii. Walqixa wal numarraa jirtanii. ሙቀት ነው እንደ አንቺ ጋር? ስልሽ አንዳንዴ ሀብት ሲመጣ ሙቀት ያስቸግራል። ወይኔ ራሽ ወየው። የሀብታም ሚስት ነኝ ኢሉ ይባላል። አሜሪካን ያለው እና ባሌ በጣም ሀብታም ነው ታውቂያለሽ። ስለዚህ በቃ ይሞቀኛል። ሀብት አስቸገረኝ። Oromoo koo abaaboo afur kennaa gaar achi atuun kadhatamiin kennaa jiran laala. Atumaan kadhatamiin kennaa jiran asiis kennaa gaanan qaanyessinaati. Ara sheemiidha, wallaahi geemiidha, tokko tokko kenna. Dabalaa guys, namni biraallee nan qaanyedhaan hin bahu as. Yeella eka namni takka kan biraa. Namni takka kan biraa. ምን ጀመረች? Yaa Rabbi, nama dabaluu banuu naa jiraachisi. Wayne, makiinaa diimtuun silaa ammaatu taate kaa. Si kana takka mo'adheen hin beeku takka. ጀም እንዴት ነው? ምንድን ነው ሰራተኛዬ ዛሬ እረፍት ናት ታውቃለሽ። የኢድ ቀን busy ነበረች እዚህ ነው ጋር። ሰራተኛዬ እረፍት ሆና እኮ ነው አሁን እንደዚህ የሚያደርግልኝ የለም። ሰራተኛ አለሽ? አዎ፣ በሰራተኛ ነው የምንቀሳቀሰው። Double banaa guys. Suuraa bara Qurquree ijoollummaa wayiiti qaban. Rabbuma kiyyaaf jecha si fuudhe malee bara ati hin jirtu argite. Qurquree wayii. Situu dheerateera Haga maal? isiin gabaabbattu. Haga isiin gabaabbattu laalamee tana. Rabbuma kiyyaaf jecha bare. Ufii gaditti gad dhaqqabuu dadhabe bara. Maa akka gabaabbatta garuu ati? Kanaaf deemte deemte caammaa gadi taa'u bittaa mi'aati gabaabduu jechuudha. Hinaaffaa dhiisi, doctor. Namni bar dubartiin yoo hammam dheeratte iyyuu, Wallaahi. Wallaahi yoo hammam dheeratte iyyuu, yoo dhiira bira dhaabbattu numa gabaabbatte. Inshallah utuu dura kan taate dhiiruma bira geessatti gabaabbatte. Idris amma amma likkii si galche wallaahi. Adabbiin beektu isiin biyyee isiin nyaachisaa amma. Jabaadha dabilii kanarratti. Biyyeen si nyaatte amma ka'i. Wallaahi ijoolleen kiyya aaranii. Kami doktora xiqqeessiti jira. Jaartiin doktora respect godhuu qabda, abbaa manaa kee doktora waggaa 7 barate. 30 naa kennaa bombolloo takka. Gaa'is 30 naa Ara kennaa. 30 naa kennaa, naallee naa banaamaa, warri mana kootiin danda'an si fakkaate. Miskiina warri Ara si naa jala jiru banaa. waa takka hin qabu. Naa banaa na bu'aataara. 30 30 naa kennaa guys. 30 naa kennaa. 30 ilillii miti, waan 30 bomboliinoo takka buskuutii jirtu san naa kennaa. Kabachiinoo tokko as kennaa. Thank you. Kabachiinoo tokko. Thank you, Siraj. Idris, thank you. Wayyoo Oya amma ati dabilii naa bananiiru. banaa. Ara naa Oya bantan, amma. galatoom, ulfaadha. Miftaa, galatoom, ulfaadha. Ommo Amma Firaa'oo. dabiliidha lamaani amma. Dubartiin dubartii Amma lamaani guys nama qabdi. Lamaan Guys waan lamaani amma. Fannaa taachu lamaani ifaajee keessa lafa balleessinaa Idris lamaan baay'atam. Ara waan qabdan ol kennaa amma lamaanii. Qalmaa sana. Anillee suuruma keen kaadha wallaa wanta biraamtu biraa wanti na adabaman. Ani waan barbaade si adab. Guys lamaani. Ayii, kuma galuu kaan akka taanessa. Jabaadhaa, kuma galuu kaan. Kuma na galchaa achi, kuma na galchaa, nama 4000 hin jirtan, kuma na galchaa. Baratuma 100 tokko kennitan hin lakkaa'aa ture hin jiru. Hin qabdu bar, fira hin qabdu bar ati miskiina. Fira qabaannee ko 700 gallee obsi. Guys, guys, ara nu dursite wallahi laa shannifat. Aboo barnaatachuun dabbara namoosisa. Sufiyaan, Sufiyaan, wayne nu dursaa jirti wallahi. Guys, nu dursaa jirti bar. Dirqamaan suuraa ofii as na keeyachiiftee moo? Ayyiriin irra qabame kun amma push naa eessa dhayite? Maa baate? Laa ilaaha illallah. Nama sanuu nama 4,400 hordofaa. Qabi kasi erge. Hin qabdu? Si erge. Maamili. Hin sodaatte Dooktar Maamil ta'an. Wallahi si anaa miti. Sodaattu kan yaadamame. Ara nasi dursaa ture bar. Laman adabama deemi liqee argaa. Tapha akkam si mo'adhu bannaati. Mo'adheen Guys, ture bara. Tap tap naa godha amma profaayilii naa godha. Profaayilii si Ijoolleen achi kaadha. jiru. Profaayilii si kaadha. Bara namni lama lama fuudhaan si profaayilii yoo godhadhu maal abaarsa qabaa dhiira Oromoo keessa. Inde maal jechuu? Adabbii fudhadhu doktor. Guys, taappii naa godhaa namoota. Inde profaayilii naa godhatu jettii. Maan hiriyoota kiyyaa gad jira, hiriyoonni kiyya guutuun jaartii lama lama fuudhanii hundi profaayilii si godhatu. Ka biraa fuudha. Guys, namoota. Maarriyaan isii dhumaati. Lubbuutee fixxee dhuftee bara. Carraa dhumaati inni kun. Hin hafne carraan. Hin hafne kattamta Jamiilaan. Seenaa fidaame. Seenaan ofumaa baqattee baqattee hidattu suuraan waliin hin kaane. Hin gabaabbattee bara. Ati gaaga amma namaa ta'e kasidha maal ta'e maal akkana dheeratte waa sitti fannifna? Hai. Situ daangaa darbe malee nama namaati. Mee lala haa Guddaa kana faatee fuudhuu jaaltu. barbaada. Ani guddaa kana fuudhuu barbaada. Amma haati faaxee kun jaarsa dhabee lafatti afaara. Raafmata godhi. Haati faatee soo gidda taate sanuu kanuma namni fedha isaa waan fedhe wal godhatti dhaqxee maqaan si badaan miskiina. Miira keessa galtee dunuunfattii bara ija keessa na ilaaluu dadhabdee gowwitti hin beektu. Kunoo. Wallaahi rabbumaan maqaasii kana soo gidda godhe isii. Guys, taappii bara. Fayyaalatti bara jaartiin kiyya kana waan beektu. Haati faaxee miira keessa galtee dunuunfataa jirti kunoo. Rabbiin maqaasii akkana godhe. Ana ariidhuma nama akkanaan jedhu silaa guyyaa tokko waliin bulunumaan eerumaan ture. Ati suuruma gaaraarii keessaa qabdu hunda walitti baasaa jirta adabbii fudhu jenna. Maal maal godheen si gabaabsaa yoo yoon caammaa dheeraa uffadhe hin danda'u. Hamdiyyaan kunoo na faarsaa jirti wallaahi sayyoon koo. Jaarsa siit irraa qabamee gale malee tun kennachuu jedhu. Biyya Sa'udiidhaa kunoo ijoolleen hin qabamu miti. Ababbaleetiin bakka sayyuu ta'aaf jennaan mucaan biyyatti hin galu seeta. Ila qoxxina rakkisiin samii keessa ol na laaltu laala. Alhamdulillah jedhu kunoo asirran si jiraani caammaa lafaa kaa'adhe. Maal akka tola hidha raafmata hojii karataa jirta qoy. Situ wallaale ree Maal silaa namni akka jaarsa samii keessa. jennaan rafta. Astaghfirullah. Jaartiin maraatte masjiida rabbi keessa dhaabattee ija keessa ol eedi doktor. Laa ilaaha illallah. Maal rakkoo qabaree jaarsa ofiiti. Ana sayoodhaan kaameraa achi ilaalaa jira malee si argee fuula keessa gasidhaa akkas ija gaddeeffate. Sare. Bismillah. Maal abbootaan honne. Astaghfirullah laazim. Argitee naman si Guys, godhee. kaameraan gootani? Karaa nama dhugaa qabdee iyyuu dagadhe. Si mo'adhe lakka alhamdulillah wallahi warri mana kootii kun. Koomentuma barreessaa iyyuu. Inshaallah. Guys, namni 2,200 jirtan kun hundi keessan deema, haadha seenaa waliin fataa jedha. Tapha dhumaa tokko taphannaa yal. Waynee! Foozii koo! Imaama Foozii የኔ ቆንጆ, thank you wallah, haadha Oromoo. Jazakumullahu khairan. Gara laafetti koo. Kama salphina jedhaa namaa. Laa ilaaha. Hay Foozii kan. Arja. Nama Adabbii guddaa. tokkoffaa Fooziyaa bilookii godhi. Anas moo'e bar. Laala mo'achuun jedhamu kun dhumarra maatii essee kenniti. Hai. Ganama illee yoo kennite namni Fooziyaa danda'u hin jiru wallah. Fooziyaan goota. Ganama ituu kennite asiillee namni puushnaa godha, daqiiqaadhaa dhumatee kennite bara adabbii bilookii godha jala. Fooziyaan yoo ammallee kennite, Allahu akbar, si ari'a malee Fooziyaa jaartii nama guddaa block hin godhan. Inde saahiba bara naafi. Ma rabbumaan naan jedha nama guddaa. Dhumarra maa kennite? Amma yoo kennite namni danda'u hin jiru. Adabbii tokkoffaa, adabbii. Ka'i kaame, ka'i lafa. Salphatti asiillee motorinaa kennite kun. Haadha nama hundaati isiin. Ka'i, ka'i, adabbii fudhadhu. Ka'i, adabbii fudhadhu. Laalas mo'achuuf hin deema nama. Hai. Fooziyaa Karaa koo barsiisaa galatoome. fudhadhu, fudhadhu siin jedha Jamiila, ka'i ka. Ani adabbii tokkoffaa gaafuma isiin Abu Sabraddiin biraas dhuftee buna danfisee waamaani tokko adabbii biraan fudhadhu. Haa dhuftu, adabbii tokkoffaa Kaayiroo haa dhuftu, lammaffaa immoo gaafa isiin dhufteen buna dhaabee manatti waamu kaan mana dhaqee dubbisaan dhume. Hayyee, akkana goota, inni kun akkana goota. Adabbii tokkoffaa, gaafa Rabbi Fooziyaa Kaayiroo fide, Inshaallah. hoolaa bitee qalee mana kiyyatti waamaa, waadaa Rabbiiti jettee waadaa seente. An kijiban barbaadu suma dhugaa hin jaaladha jara kana, faamiliidha. Dafi. Hayyee. Yookaan immootu Abu Sabraddiin hin waamne, jummaa tokkorra qabneetiniin buna dhaabdee akka waamtu waadaa nu seeni. Daddafe. Adabbii lammaffaa kun Amma yoo siif ta'u jette immootu, ka'i, algaa san ol fuudhi. Algaa irra baadhu, algaa harree. Dafi. Maal, ani waan na baatu maaliif an deebisee baadhaan hin gahu waan aseetaa? Adabbii fudhadhu, an deemuu waree dhiisi. Eessa deemtaa? Kubbaa laaluu dagabbaa'ee mana. Amma jaarsaaf jaartii adda addatti waamnu. Abu Sabraddiin mungkin yeroo kamuu yoo waamne rakkoo hin qabu, garuu akka wacii nutti hin baay'anneedha isa ammaa kana goonu. Waliin Abu mari'anna qabaa Sabraddiin mana keessatti. Abu Sabraddiin isheen Riyaadiin buna dhaabdee hin waamtaa jummaa dhufu. Inshaallah, wallahi na waam. Yalla, Abu Sabraddiin isheen Riyaadiin